Kennu. Abbaa barbaade ta'u nama zeegaa biraatti kenna ta'u rakkoo qabu itti kennu zeegaa biraatti nan dubbisaani. Nama kana itti nama tokkotti kennu. Sorry jedhiin itti kennu. Rakkoon qabu itti kenni nama beeleetti. Itti kenni. Eh? Okay, itti kenni ishee booda itti kenni itti kenni. Hello. Lookeshinii argee diina. Nama na biiftuu itti kenni bilbila itti kenni mucaa itti kenni bilbila sun jedhi too. Kennime kenni please. Qoy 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 muumini. Bire bire qoy tasgabbaa ishii yookiin narraa silkii kaasedhin sareen. Mubee, mubee, Nyaata miskiitichi. mubee, mubee, silkii Dhiisaa. kana argaa. Qoy direct nan bilbilaa fi bire yoo ati irraa cufte an direct ittiin bilbilaa yoo irraa cufte natti. Yookiin immoo lakki. Kare. Isin eessa akka jirtu lookishinoo akka hin beekte dha abbaa koo. Muree isaa jala sirratti qodase. Bireen nan jaalladha nan kabaja bireen ajajetan malee jechuunii fi bilbila irratti cufanii callisuun tokko miti. Rakkoo qabu. Oromoo ajandaa keessan keessaa baaneera. Best coordination jechuun. Ay fudhamne. Kana miti. Ani. Mubaarak Bireen daa'ima itti bilbilaa mubee itti bilbilaa jira bireen masmarri qabamaan naan jedha directiin bilbilaa jiraan. nyaata. Sibuutti na waliiti. Qoy ittan dawa. Mucaan kun Okay, okay. hojiin argitanii. Irraa Please, qoy. bakka. Ishi ishi qoy. Ishi yoo isin qabuu baattan masmara qoystu. Okay, qoy waa maara. Warri keenya nama ta'u. Koornishinii yaalicha. Daabboo mi'aayoo kanaaf daabboo walii fira. Daabboo mi'aayoo wayii argatee nyaataadha. Kiyya immoo cirraashii kaasaan jirtu bohu. Lakkaashee qoy. Dhaabbichi rakkisee dawwaliif maal goota dawwaliif. Qoys maakittiin bilbila maakiin itti haa bilbiltu ganamatti dubbataa turte qoysti ishii yoo ishiirraa immoo kan kaastee ittiin dubbattu taate maakittiin bilbila. Biree, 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 al tokko silkii ishee na argi daarektii sanaan hin bilbilaaf amma. Silkii ishee daarektii na argi biree al tokko. Dursee waa tokko isinitti hima eenyuttu yoo abbaan barbaade naa jibbula mana bireen jira abbaan barbaade na jibba harka isaarraa nyaataara. Mucaan dhufti galatoomtu ammas bireedhaa jedhi yafi garuu dhuftee jennaan warri gastii irraan fuutanii deemtanii akkana ta'ee jennaani akkana naan jedhamee jennaani minaa ni qabbalimne akka sabaatti akka nama tokkotti ammoo waan kuusan maan fudhu faallaa keessan dhaabadha gaafatan akkana ta'ee jennaan akka nuun hin jenne bakka adeemitu dhumateera jedhanii. Oye, la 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 lakki namni maala lakki bo wallahi bakka kana rabbi rabbuun bakka kanaan dhaabilla mujaasummaa Oromoo keessa galuuma. Nangaa beekti bo. Isis. Wallahi ni La lamu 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 abbaas ismiti hin beekusi nan beektus gara kootiif wal biraa galte. Waan akkanaa ajandaa barbaadu ana. Deemaa ee dhumeera ajandi ishee biraa yallaa. Nagaatti waa tokko naan godhidha waa tokko isin hin godhu wal hin beeknu. Shamarran kaan siree qabdan kottaa gara hojiitti deemine immoo. Dachaanee dachaa. Bakka. Siin dawwala. Kaa. Ajandaa qimireessamee keessootti walii galamee maal godhamee xaxamee dhumaan haala kanaan beeku. Nam tokko natti dhufee natti. Itoophiyaa wiiree. Hayam Itoophiyaa haya. Baguma girri keessa daabboo koo nyaadhaan. Sa'aatii meeqa keessaa kaleessa abbaa kooti minaa minnaan jetti muudii itti qabatti dhumaa yoo bilbila irraan gaaftu waan nama dhibu. Gara nama nyaatti. Wallaahi. Nama kaleessa waa meeqatti tahaa turedha. Addaa gatii feemasa taateef yookiin immoo gatii minaamii taateef wal baadhaan mubaarakiin lallatu ani. ግን መጫወቻ አይደለሁም እኔ። Akka nama tokko natti dhaga'ama. Wallaahi baay'ee natti dhaga'ame. Nan dawwala nan dawwala mucaa koo keessa irratti darbadhee bari irratti darbadhee isii barbaada oole bilbila narraan qabdu. Dhiisi miira keessaa bahi ishii si bichaa miti elaa Armaan miira nullee keessa galle akkasuma. koo gixxim godhee miira keessa gala. Wallaahi wallaahi. Dhiisi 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 wallaahi hin jedhu dhiisi mubee. Yoo mucaan kun gastiidha gara gastiitti geeffamnaan jara akkanaati akkana godhe miira keessa galchite minaamin jedhamnaan ajanda ittiin tolfamtetti jedheetanii immoo gadi ba'ee dubbadhaan. Bakka baga rabban bisee barbaadaa galchaa biree dhaamsa obbolummaa ID si farramii kenniif biiftuudha. Waraabbadha biree ID si farramii fiiti bakka barbaadde akkasiin hojjechuu dandeessu godhiif. Allaqe. ያሳዝነኛል ብሬን na azzansiisa. An dhugaan namatti himaa. Abbaan barbaade funyaan na qabata. Wallaahi garaa na nyaate mucaa isa biyyi baate qumxaadhaan bakkee keessa fiigan naan dhufu. Natu kadhatee tasgabbaa'eeti bakka. Akka waajjira poolisii ofirraa buusin jedheeni. Wallaahi garaa nama nyaata namni namaa tolee mucaan kun namaaf tolee malee maal godhe. Intala Oromooti jedhee tolee malee maal godhe bireen. Namni si wareegama kafalchiisaa jirtu immoo bireedha. Oolmaan ni sobdi naana jedhu. Oolmaan hin caala seera biyya kanaan beeku ani. Oolmaan sobduudhaati naana jedhu. Namni wareetuma si waa taate namni jalqaba kaafatamu biree biree qofa. Ayidii isaatiin jirti. Hojjettuu kooti jedhee galmeeffatee qaba. Bireen hin deeme amma bakka isaa itti himte bakka jirtutti Har'a himte. kaleessa harkaanidaa mucaa miskiina jedhee ayidii irraa hojjechiisee damooza kaffalaa fi duubaan taa'ee namoonni duubaan taa'anii mucaa kun akkasiin kana gootu kan godhe nama. Dhageessanii yoo barbaaddan teelee deemamee bilbila siitii waan isin haasofte guutuu ba'uu danda'a jechuudha. Diraamaa kana Oromoo waliin natti hojjetee dadabbaraan kanaafan isin dhiisee deeme. Nagaatti bagaa yeroo gaarii qabadha. An daabboo nyaadhe gidduudha. Miira keessan galee bada. Ashi. Wallaahi wallaahi. Rabbi miila koo haguutu. Ilaa miilli koo kana na teela. Viidiyoo jedhu nagada nyaalladhaani. Kaleessaan maa mana sooyyeettu jaarsummaa roon dubbadhu sooyyee koo. Mucaa kana nan jaalladha. Intala kooti abbaa qabu warra baalee jira. Naggasaan jira. Abbaa kooti Mubaarak. An abbaan qabu itti na boochifte abbaa kooti. Oo, namni wal ajjeesee bar gumaa walii kaffalee waliin nyaata gaas maal taatan? Siinsi dhukkubee uummanni sammuu hin qabu dhugaa rabbi. Wuuh. Amma biiftuun baddee yoo ishiin baddee achiin hafte walirraa bu'aan jirru. Ganaa.